Kabajamtoota daawwattoota keenyaa aanaa Sigimoo daarii laga Gabbaa bosona Gabbaa Gafoo Dammaa naannoo sanarra jirra. Egaa nu hordofaan siniin jira. Kun Calalaqii Dagooyyeeti. Gamni kun keessi bosona Gabbaye. Bosonni kun bosona baayosferii Yaayyootiin walitti hidhatee jira. Gafoo Dammaatiin beekama. Gara fuulduraatti turizimiin Dammaa baay'ee iddootti yaadamu jechuudha. Gamni sin agartan sun Gabbayiin gamni Sigimoon Gabbayiin gama fagaatee deemaa gara iluutti achi baasa. Egaa akka jedhaa Calalaqii Dagooyyeeti. Calalaqiin Dagooyyee immoo haroodha. Haroo Calalaqii Dagooyyee kana ajaa'iba taasisa. Ajaa'ibummaan isaa immoo haroon kun margaan liqimfame malee haroo lafa bal'aa irratti diriirfatee jiru. Egaa haroo Calalaqii Dagooyyee yeroo jedhamu waan salphaa nutti fakkaata. Garuu qabeenyi kun miidhagina adda ta'e tokko qaba. Seenaadhaan immoo yeroo wal qabatu naannoo gamaa diimattu sanatti innis ni ilaaltan awurooppilaaniin Xaaliyaanii awurooppilaanii waraanaa kan Xaaliyaanii asitti gootonni keenya rukutanii kana keessa buusan. Yeroo ammaa tokko nutuu ka'eetu jira. Egaa gamni sun aanaa Saxxammaati. Asiin iluudha siniin jedhee jira. Garri kun immoo aanaa Saxxammaati. Garri kun immoo Sigimoodhuma ta'ee naannoo Beettaa jedhamuun beekama. Calalaqii Dagooyyee bakka gara fuulduraatti misooma turizimiitiif iddoo olaanaan iddootti kennamuu qabudha. Bakkeen irra dhaabadhee jiru kanatti Calalaqii Dagooyyeetu naannaa. Ajaa'iba! Kanaaf har'a kana sin daawwachiifnee jirra. Namoonni isinii ta'e lafa kana dhuftanii qalbiin keessan itti aara galfata. Kana kutanii keessa darbuun hin danda'amu. Garuu yoo qulqullaa'ee margi isaa keessaa ba'e haroo ajaa'ibaati jechuudha. Egaa Gafoon Dammaa naannoo kanatti baay'ee beekamaadha. Uummanni naannoo kanaa diinagdeen isaa Gafoo Dammaa irraayyuu akkanumas immoo Gafoo Dammaa qofa utuu hin taane sangoota coomsuudhaan lafti isaa gabbina horiitiifis baay'ee murteessaadha waan ta'eef qabeenya Rabbiin nuuf kenne isa guddaadha jechuudha. Egaa har'a eessa jirra? Aanaa Sigimoo. Kun qe'ee Busoo Gijjoo warra Ganjii Calalaqii Dagooyyeeti. Aagiif nagiin isiniif haa ta'u. Waan qabnu kun hunsinee dhaloota dhufutti dabarsuun dirqama keenya. Kun qabeenya guddaadhaa. Naa galatoomaa ulfaadhaa. Calalaqa biiftuu.